kennu kakuyyuu nama harkaa gata. Yeroo bareeda malee itti fufeen jiraatu. Biyyee lafaa hin darbaa iddoon gadhiistu si qofaatu. Dachee kana gubbaarraa boqonnaa maaltu jira? Oolu yoo sitti galanii nagaa argatu si bira. Sitaa garri hoolotaa iddoon bultii galgalaa. Naafis harka kee wayyaa si wajjin natti tola. Kaayyoo gabaabaa miti kanaan si wajjin qabadhee. Situ dheebuu na baasaa gaggabee yoo dheebodhee. Yeroo aduun hammaatu gaaddisni ani itti goru. Yaa Yesuus koosi malee akka ormaatti hin baru. Jireenya eebba hin qabne aan jiraachuun barbaanne. Isa dhuma koo tolchuu gooftaa sittan of kenne. Namni harka isaa hin qabne homaa jabina hin qabu. Hafuura kee na argee jabeessee na dhaabu. Jireenya dhuma hin qabne abdii du'a gaarasi. Harrigaa ce'umsaa naaf ta'ite galma koo na geessisi. Galma koo na geessisi. Galma koo na geessisi. Galma koo na geessisi. Mirga kee na teessisi. Galma koo na geessisi. Galma koo na geessisi. Galma koo na geessisi. Mirga kee na dhaalchisi. Tole, nagaan Waaqayyo Waaqa jiraataa hunduma keessaniif haa baay'atu. Akkam jirtu? Nagaa keessanii obboloota koo jaallatamoo kabajamoo, nagaan Waaqayyo Waaqa jiraataa bakkuma isin jirtan maratti isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu isin? Jirtu sa'aa namni xinnaa guddaan beekaa wallaalaan nagaadha miti? Ani nagaa kootti qixan jirutti manan jirutti Kiristoosiin eegamee harka isaatiin baatamee haala kam keessattuu harka qabaa jireenya koo ta'e oolchaa lubbuu koo ta'e asiin nagaye Waaqayyoon guddaan galateeffadha. Galanni fi ulfinni guddaan isaaf haa ta'u. Itti aansuudhaan chaanaalii kanaaf warri haaraa taatan sabiskiraayib godhaa, sheer godhaa, laayik godhaa. Gooftaan isin haa eebbisuu, maatii naaf ta'aadha. Akkuma kanallee maatii koo kan taatanii jirtan weelkaam. Baga nagaan dhuftan. Baay'een isin jaalladha, baay'een isin simadha obboloota koo. Gooftaan bara keessan jireenya keessan haa eebbisu. Laayik gochuu hin dagatinaa. Na hordofuu hin dagatinaa. Waaqayyo isin haa eebbisu ijoollee gooftaa. Waaqayyo gaariidha. Waaqayyo gaariidha. Guyyaa gidiraattis iddoo baqaatii jedha Naa'om namni Waaqayyo. Waaqayyo gaariidha. Guyyaa gidiraattis iddoo baqaati. Haaleluyyaa. Iyyasuus lafa baqaati. Iyyasuus lafa dhoksaati. Iyyasuus lafa kooluuti. Kanaaf isa waaqessina. Kanaaf isa jajanna. Kanaaf seenaa isaa dudubbanna. Nutti tola waan ta'eef abbaa keenyadha. Nutti aana, nu jaallata. Dhiigaan nu fide. Kanaaf isa waaqessina. Na wajjiniin gooftaa waaqessa. Na wajjiniin waaqa kana waaqessa. Maaliif? Waaqayyo waaqeffama. Waaqayyo hin jajama. Waaqayyo ol qabama. Maqaan Kiristoos haa eebbifamu. Otoo isaan hin taane ta'ee namarraa miti aniif isin. Otoo isan taane ta'ee, otoo sababii isaan taane ta'ee, seenaan koof seenaan kee irraanfatameera ture yoona. Dhugaadha. Akka kootti utuu isaan hin taane ta'ee anarraan ga'u. Isatu na gargaare. Mucummaa kootii jalqabee san na gargaare hanga har'aatti. Maaliif mana isaa keessattan guddadhe. Harka ormaarraa nyaadhee beela ba'ee hin beeku. Harka ormaarraa nyaadhee hin beeku. Harka isaarraan nyaadhee bare. Harka isaarraan dhugee bare. Harka isaarrattan fayye. Harka isaarrattan dhidhiibame. Kanaaf isa waaqessuun natti tola. Isa waaqessuun isinitti haa tolu. Haalleluuyaa. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Egaatii walaloo qabadheen argameera. Walaloo ani qabadhee argame waa'ee wayinii ija dhabeeti. Ani jedhe gooftaan Yesuus. Ani muka wayiniiti jedhe. Isin immoo maalidha? Damoota kooti jedhe. Dameenii utuu haadha isaatti jiruu ija hin godhanne hin murama, hin goga, abiddattis hin darbatama, hin gubata. Kanaaf nuyi erga damoota isaa taane maal godhachuu qabna? Ija godhachuu qabna. Isinii galeeraa dubbiin kun. Galanni Waaqayyo Waaqa jiraataatiif haa ta'u. Ija haa godhannu. Utuu maalitti jirru? Utuu mukichatti jirru. Ija haa godhannu. Osoo hin muramiin. Osoo irraa hin qeexxa'amiin. Osoo abiddaan hin gubatiin. Dafnee ija haa godhannu. Mee ani ijan godhadhaa jedhi nam tokko. Ani ija nan godhadhaa jedhi. Ofitti amanamummaadhaan. Isa barbaada Waaqayyo. Akkati baalaan lalistu miti. Akkati baalaan lalistee irri kee keessi bareedee miidhagee keessi kee duwwaa ta'uu miti kan inni barbaadu. Guutummaan guututti nama isaa ta'uu kee barbaada. Guutummaan guututti Kiristoosiif of kennuu kee barbaada. Warra isatti of kennan immoo gadi baasee hin gatu. Cubbamaan cubbuu isaa himataa gara koo yoo dhufe ani maalin godhu gadi baasee hin gatu. Nan qulleessa. Kanaaf yaa obboloota koo Kiristoos kana duukaa haa buunu. Ija haa godhannu. Guutummaan guututti osoo as gorruu achi gorruu gidduutti bineensa akka nu nyaanne Kiristoos kana duukaa kallattiidhuma na buunu. Gooftaan nu haa gargaaru. Waaqayyo bara baraan haa eebbifamu. Egaa kallattiidhumaan gara walaloo kottan isin dabarsa. Hanga dhumaatti akka isin na dhaggeeffattan abdiin qaba. Dirroo YouTube yoo jettanis sarchi gootan isinii dhufuu danda'a. Yoo isinitti toleef sabiskiraayib godhaa. Maatii naa ta'a. Hin dagatinaa. Gooftaan isin haa eebbisu. Egaa walaloon isiniif dubbisa. Galanni Waaqayyo Waaqa jiraataatiif haa ta'u. Isiniin dubbisa. Wayinii dhaabamee ija dhabe. Maaliif ija dhabe? Dhaggeeffanna. Gooftaan isin haa eebbisu. Wayiniin koo kunii maaliif ija dhabee ganamaaf galgalaa baay'eetti dadhabee kunuunsan godhee fi dallaasitti ijaaree gaafan dhufee ilaalu baala duwwaa ta'e. Gaafan dhufee ilaalu baala duwwaa ta'e. Gaafan dhufee ilaalu anis baay'een gaddee kunuunsan godheefis akkasumaan ta'e gatiin dadhabbii koo maaliif akkas ta'e gatiin dadhabbii koo maaliif akkas ta'e. Wayinii koo kana baay'een kunuunfadhee akka inni hin gogne bishaan obaafadhee nan dabarsee manii rakkoo bonaaf gannaa anaaf wayinii koof kottaa firdii kennaa nan dabarsee manii rakkoo bonaaf gannaa wayinii koo anaaf wayinii koof kottaa firdii kennaa anaaf wayinii koof kottaa firdii kennaa. Maaloo wayinii koo maaltu sitti hir'ate? Maaloo wayinii koo Maaloo wayinii koo maal sittan balleessee, maaltu sitti hir'atee ija malee teesse? Baay'een si kunuunsee akka haadha deessee, rakkootti si laanne baadheen si gaggeesse. Baay'een si kunuunsee akka haadha deessee, rakkootti si laanne baadheen si gaggeesse. Rakkootti si laanne baadheen si gaggeesse. Ija dhabuu keetti na gadde garaan koo, muree si balleessuuf na dide garaan koo. Ija naaf godhadhu maaloo wayinii koo, lafatti hin balleessin gatii dadhabbii koo. Ija naaf godhadhu maaloo wayinii koo, lafatti hin balleessin gatii dadhabbii koo. Lafatti hin balleessin gatii dadhabbii koo. Waggaa 3 guutuu dhufeensi ilaalee, ija dhabuu keetiif garaan koo na aaree. Maal taatee dagattee isan si gargaare, akka ati hin miidhamneef dallaa sitti ijaare. Waggaa 3 guutuu dhufeensi ilaalee, ija dhabuu keetiif garaan koo na aaree. Maal taatee dagattee isan si gargaare, akka ati hin miidhamneef dallaa sitti ijaare. Akka ati hin miidhamneef dallaa sitti ijaare. Egaa wayinii koo angara laafessaa, utuu orma ta'ee muree si balleessaa. Guyyaan deebi'utti ija naaf godhadhu, gubaa abiddichaa jalaa of baafadhu. Guyyaan deebi'utti ija naaf godhadhu, gubaa abiddichaa jalaa of baafadhu. Gubaa abiddichaa jalaa of baafadhu. Akkuma wayinii warri ija dhabdanii baay'ee natti tola osoo deebitanii, du'arra jireenyaa utuu filattanii, garaa gadheef gaarii adda baafattanii. Du'arra jireenyaa utuu filattanii, karaa gadheef gaarii adda baafattanii. Karaa gadheef gaarii adda baafattanii. Gooftaan hin barbaadu akka inni jedhamnu, akkuma inni jedhee ija haa godhannu. Guyyaan dhufaatii isaa dhaabannee haa eeggannu, jecha isaa raawwannee birmadummaa baanu. Jecha isaa raawwannee birmadummaa baanu. Jecha isaa raawwannee birmadummaa baanu. Garaan jabaatiinaaf rom'aa fuula isaatti, waan isin rakkisees kennaa harka isaatti. Dhufaatiin gooftichaa akkuma tasaati, deebi'ee hin dhufa inni guyyaa isaatti. Dhufaatiin gooftichaa akkuma tasaati, deebi'ee hin dhufa inni guyyaa isaatti. Deebi'ee hin dhufa inni guyyaa isaatti. Utuu kunuunfamtuu baala duwwaa ta'uu, utuu dhaga'anii sammuun duwwaa ta'uu, nan qabadha jennee qilleensa ari'uu, gooftaan nu haa oolchu inni hundaa danda'u. Nan qabadha jennee qilleensa ari'uu, gooftaan nu haa oolchu inni hundaa danda'u. Gooftaan nu haa oolchu inni hundaa danda'u. Har'aaf walaloo koo egaa nan xumuraa, isa dhageessanii dubbii gooftaan bulaa. Eebbifamaan jedhaa anis yeroo hunda, warri dhaggeeffattan galatoomaa guddaa. Har'aaf walaloo koo egaa nan xumuraa, isa dhageessanii dubbii gooftaan bulaa. Eebbifamaan jedhaa anis yeroo hundaa, warra dhaggeeffattan galatoomaa guddaa. Warri dhaggeeffattan galatoomaa guddaa. Gooftaan isin haa eebbisu. Ayyaanni Waaqayyoo, dibanni Waaqayyoo kanuma caalaa isiniif dabalamu. Eebbifamaa. Baay'een isin jaalladhaa. Baay'een isin kabajaa. Waan hanga dhumaatti dhaggeeffattaniif galatoomaa, eebbifamaa. Egaan jabaadhaa, jabaadhaan isiniin jedha obboloota koo. Booddeetti hin hafinaa, gooftaa kana duukaa bu'aa, duuka buutota gooftaa Yesuus Kiristoos ta'aa. Jabaadhaatii dafqaatii gooftaa kanaafis hojjedhaa, hoflaadhaa. Gooftaan isin haa eebbisu. Eebbifamaa guddaa, Waaqayyoo isin haa eebbisu. Ani baay'een isin jaalladhaa. Kiristoos immoo narra baay'ee isin jaallataa. Egaan subscribe godhaa jedheera. Like, share godhaa. Akkuma kanallee gamaatiin haa ta'a isiniin jedheera. Gooftaan isin haa eebbisu. Karaa chaayinaalii kanaatiin dubbii Waaqayyoo qofa kan isin dhageessan. Kiristoos isin haa eebbisu. Isa lafarraa qofaa osoo hin taane isa waaqarraaf kaadhimamaa. Gooftaan isin haa eebbisu. Shaaloom.